Abadan abadan dhumneen lafa tanarra bayneen lafa tanarra yaana malee hanga alaabaan Adda Bilisummaa Oromoo fannifamtu Finfinnee keessatti inuman teenyu bayneen lafa tanarra yaana malee. Abadan qeeroo dila sana awwaallee gootowwan dila kana awwaallee inuman teenya eeyyee. Hanga Oromiyaan cittee walaba baatutti akka dhumneen lafa tanarra yaana malee inuman teenya. Abadan jaalattanii jibbitanii abbaan biyyaa ABO. ABO jechuun eenyummaa ofii jechuudha. ABO jechuun bilisummaa jechuudha. ABO jechuun haadha abbaa jechuudha. ABO jechuun falmataa mirga dhala namaa jechuudha ABO jechuun. Hattuudha. Faarsee bulaa hattuu faarsee bulaa gowwaa faarsee bulaa hanga fi hin beekne. Faarsee bulaa mirga ofii hin beekne jechuudha. Guddaa keessantu hattuudhaa isinis hattuudhaa jechuudha. Faarsee bulaa mana kireeffatee mana kiraa keessa taa'ee waa arrabsu. Faarsee bulaa dooma. Ilaa yoomi ilaa yoomi amma siidaa kana siidaa Haccaaluuf dhaabne Haccaaluudhaaf dhaabne jedhanii siidaa Finfinnee keessa wal ga'anii tattaanii jechuudha. Oromiyaa keessa wal ga'anii tattaan. Eenyu isin kan lubbuu isa nama jiruu jeeftaniitiin nama du'eef siidaa dhaabdanii. Isaa jiruu jeeftanii eega inni du'e simintoo olii qaqqabdanii Finfinnee keessa boxxoo naa gootanii simintoo. Isaa lubbuun jiru maan dhiisinaa eega inni du'e simintoo olii qabdanii simintoon nama yaamtan afeerraa garaatiif afeerraa nyaataatiif. Isa jeeftanii eenyu simintoo yaamtan simintoo walii dhuubdanii aartistoonni Oromoo kunoo maaliif dhayxanichi? Galata hin qabdan amma nu bira hangan takka siidaa Haccaaluu dhaabbatenne hangan takka laa galata nu biraa hin qabdan. Oromiyaa biraayis Oromoo irraayis galatuma takka hin qabdan isin. Ifi jeesaniiti ifumaa fakkeessuudhaaf siidaa dhaabanii fi siida jedhanii simintoo walitti bulukeeta waliin laxxafanii Haccaaluu dhaabne jedhan siidaa Haccaaluuf dhaabne jedhan. Maalumaa isin geessee aartanii hin dhiiftanii isin. Haccaaluu hajjeese ka ilmaan Oromoo lafarraa fixe Abiyyi Ahmad. Jaalattanii jibbitanii Haccaaluu hajjeese isaa jechuudha. Eessa barbaaddan? Isaatu ukkaamsee irra taa'u jira. Nama Haccaaluu jeeseewu qallabaa jiraachuu eegduu godheefi. Ilaa yoomii dhiiga Haccaaluu barbaadaa ooltan? Haccaaluu isaatu awwaale, isaatu jeese. Eessa barbaada? Yoo barbaadee isaatu jeese ajjeesi isaa jeeni eessatti barbaadee mul'isa? Beekaa ukkaamsee irra ta'a. Isaa lubbuun jiru ajjeesaniiti simintoo goggoyduu wali qabanii eebbisaadha jedhanii namatti afeeranii jechuudha. Fakkeessituu hattu. Distii jalaan uratte ibiddarraa dhawanii suunsumni hoggaa kikirjee jalaa dhiitan suunsuma jalaa dhiitaa. Abbaan biyyaa ABOdha. Taa'i suunsuma lakkisii distii qabi. Distii qabuu dinnaan si jalaa dhiinna nuti. Bayneen lafarra yaana malee inuma nun bulchine isiniis. Oromiyaan cittee walaba baatti abbaan biyyaa ABOdha. Jaalattanii jibbitanii. Nadhii Gammadaa itti bade gootowwan meeqaa itti bade jechuudha. Dhumneen lafa tanarra yaana malee. Gabroonfataa jala numan bulleeyyee. Haccaaluu jeeftaniiti siidaa dhaabdanii fi siidaa bocola kana dhaabdanii fi afeerraadhaa ol nyaamtan nyaataaf. An kan na dhibu artistoota Oromoo kanaan na dhiba. Aartaniin dhiiftanii maaltu isin geesse? Siidaan simintoodhaa babbocola nama lubbuun jiruu jeesanii kamitti simintootti isin yaaman? Hayi fakkeessituudhaa ba fakkeessituu. Abjuunuu zinnaash tuquu dadhabe Abiyyi Ahmad. Abjuunuu Zaayiraanuu zinnaash tuquu dadhabe zinnaashii wajjin rafuu dadhabe jaartii wajjin rafuu dadhabe Abiyyi Ahmad. Halkanii guyyaa barreeffama Jawaar Mahaammad eege. Jaalmarroo ofirraa eege. Eessaa jaartii fayyadama. Saree kana niin du'a malee Abiyyi Ahmad nan bulchu anis takkaa na bulcheetiis hin beeku. Haasaluu isin. Ummata shukkaraan sobamuu bar isin. Ummata mirga fi hin beeknee bara warra shukkaraan sobamu. Faarsee bulaa gowwa. Namni hanga keessanii ni jira. Sodaattuu faarsee bulaa. Kenni lubbuu ta'e. Ilaa yoom gabrummaa jala teessaa miti. Bocola. Jaalattee jibbitee abbaan biyyaa ABOdha unoo. Olu taalii gaxu taale kakkanaatti dhumneen lafarra yaana malee. Wanni isin nama lubbuun jiru jeeftanii siida dhaabneef jettanii bocola achirra dhaabdaniif hin jiru. Eenyu galataa isinii hima amma? Eenyu galataa isinii hima? Hangan takka galataa isinii hima? Gootowwan meeqa biyya dabaleeti? Gootowwan meeqa nyaatee kan biyya irraa yaasee fixee? Eenyu galataa isinii hima? Guyyaa sakandii takkaaf takkaa jaaladheen beeku ana biyya amma. Fokkotaa kan osoo Oromiyaa tana guutuu warqii godhee fixee. Osoo warqii godhee fixee Oromoo tana teessisee nyaachise. Abiyyi Ahmad hangan takka namni fedhu hin jiru. Hin fedhu hanga kiyya. Ammataa kiyya hangan takka hin fedhu. Qaroo Oromoo meeqa dhaanfee bobbooyya. Meeqa naaffisee mana hakimaa galchee bar. Kutaa Oromiyaa tana ganda gandatti idda qoodee bar inni. Kutaa fi amantaan nama wal nyaachisee fixee bar. Hongee biyya buusee balaa biyya buusee. Haadha Oromoo okaa ilmoo fuudhee gudeede, ilmoo fuudhee jeesee bara. Fokkotaa seenaa Mililikii irra nuu jira, akka Mililik sanuu irra nuu jira. Mililik san diina jettee diina beeyteef irraa eegda, kan Oromoo innee sabannee amaanaatti kenninee amaanaa Oromoo nyaate. Amaanaa uummata Oromoo nyaate, amaanaa qeeroo nyaate. Hayi. Sobduu tana. Jaalattanii jibbitanii filadha ABO. Bakka gartetti ABO deeggari. Bakka gartetti ABO nyaata kenni, daabboo kenni, shaayii kenniif bakka gartetti. Gajjabeessi bakka gartetti. Hidhadhuu loli. Anarra bira jiraachuu baadhu an walakkaan dhaabbadha ABO. Walakkaan dhaabbadhaan. Wareegamuus wareeguus hin sodaadhu an. Hangan takka jireenya irraa hajaan qabu. Jireenya salaabii Itoophiyaa keessa nu maraachitanii nu ooftan san. Maallaqa barbaada biyya irraa aanee boo nu maraachitaniidhaan nu butuchitanii aane. Butunnee jireenya jibbinee biyyaa baanee bar. Anna butuchitaniitiin biyya irraa ba'ee baran. Maallaqaaf hin beeksiniif fakkaateen salaabii. Oromiyaa bal'oo tana keessaa bakka miilaan dhaabbannu na kuttaniin baaneen. Hattuu faarsee bula. Mana kiraa keessa taa'e afaan bani tiiticha. Hacaaluu nu fixee jiraa bar. Ka dhufees dhiigaan dhufe, ka kufees dhiigaan kufe jedhe. Kanaas dhiigaan finnee, kanaas dhiigaan kuffifne. Dhiigaan kuffifnee, dhiigaan finnee mi dhiigaan kuffifna kanaas. Abadan nun bulchitan. Numa wixxifanna malee. Irra dibaa oltuus haqaa gubbaadha. Kan na dhibu isinii simintoo eebbisu kana. Simintoo goggoyduu facaasuuf teenya simintoo tanaahu. Onnee Oromoo keessa jira Haccaaluun. Haccaaluu qofaa miti, gootowwan wareeydan guutuun siidaa onnee teenyaa keessa jira. Abadan kaayyoon isaanii lafatti naftu. Muraa jala muraatti hima. Bocola ummata faarsa.